hirriba dhabee sa'aatii meeqatti viidiyoo kana akka waraabdu isinitti agarsiise sa'aatii 6 jechuudha. Halkan keessa sa'aatii 6 nu waraabaa jira. Viidiyoon har'a waraabee gadhiise sun maal akka ta'e hin beeku, sagalee sana jalaa dhaame isa aareen jechuudha. Maaliif seetanii jaarsummaa dhufanii turre. Jaarsummaa isaan dhufanii jaarsummaa sana waan isaan godhanii deeman isinitti madheen. Waa'ee jaarsummaa sana isinitti madheen bifa sanaan marqamaa ture jechuudha. Marqamaa ture. Aariin na marqe bar. Aariitu dhageessanitti ta'e viidiyoo sana dhugaan isiniin jedha. Otoo waan achirratti haasa'ee dhageessanitti ta'e aarii isaanii. Aarii warra jaarsummaa dhufe obboloota jira jechuudha. Waan isaan jedhanii deemanii jaarsummaa akkana argeen beekan. Durumayyuu maatiin warra jechuudha. Maatiin warra dhirsaa baay'ee hardiidha, hin beektu. Maatiin dhirsaa hin danda'aman. Kanaaf jarri keessanii kanaan dura yeroo nani boo'aa ture, nama na araarsuu dhabee, nama maal naa gaafatu naa kadhatu dhabee boo'aa ture hin argu. Garuu yeroo sana natutti boo'a waan ta'eef cal jedhanii waan tokko hin dubbanne. Amma immoo ka'anii satatti jedhanii dhufanii 2-3 ta'anii dhufanii jechuudha. 3 ta'anii dhufanii jalqaba maal jedhu seetanii, ati duraanis situ balleessaa qabaadhaan. Durayyuu situ balleessaa qaba, ammas balleessaa situ qabaa jedhan. Dura kan baay'ee isa miidhesidha jedhan. Ammas situ isa miidhaayeraa jedhan. Kanaafiyyuu ati rakkina qabdaa, rakkina ajaa'ibaa qabda, ati rakkina guddaa qabdaa jedhan. Itoo ittiin amaniini kanatti heerumte durumayyuu. Itoo itti amanta ta'e hin dhoskitu ture jedhan. Humaa hin dhoskattus hin dhoskitu ture jedhan. Bakka kanaaf amma immoo kan dura dogoggortee, kan dura balleessitee, kan dura dhoskitee isa miiterra innati amma isa miidhaartu moo haa caaluu jedhan. Sati amma qollooftee isa qabde kanatu nu aarsee jedhan. Durallee haa ta'u nammaa kun garuu akka inni hin jiraanne ati barbaadde, akka inni waa ta'u barbaadde, akka inni waa of godhu barbaadde yeroo sana sii bal'ata. Sarraaf hin jenneere. Innaa balaadhuma jechuudha. Balaa jaarsummaan akkas jechuudhaan jaarsummaa dhuftani moo isin amma maalidha yaanni keessanii jedheen. Innaa jaarsummaa maal dhufna, dogoggora keessatti muu dhufne, rakkina keessatti muu dhufne jedhan. Ishachuu akkam ta'annaan yoo of sirreessite akka rakkina isa uumtu kanarraayyuu dogoggora kee kana yoo dhageesse hin beektu waan ta'eef yoo barte of sirreessita. Isa boodadha kan araaramtan, erga of sirreessite araaramtu jedhan. Na isin amma na loluu dhuftanii moo na reebuu dhuftanii? Erga dhimma keenya gidduu galtanii akka nama guddaa akka jaarsaatti kun isa akkasiiti. Amma immoo akkatti araaramaa jettanii akkaataatti araaramnu tokko erga hin dubbanne maal natti himtu dogoggora kosa kamiin na sirreessitu jedheen. Sirrees bakka maalin godhare isa kamiin na sirreessitu jedheen. Argitanii na reebuu dhufan natti fakkaata. Na reebuu dhumaaf dhufan mana. Na adabuu dhufan. Sila warri dhirsaa duruu nama adabu nama reebuu miti. Innaa achi akkasitiin jechuudha baay'ee tokkoon aaree. Osoo dhumaasinii isaa yaaddu ta'eeyyuu hin jedheen. Osoo isaa yaaddu ta'ee waan hundumaa dubbiin akkatti hafu gootaniitu akkaataatti nu araaramnu gootu turtan malee ganaa akkani isa hin barbaanne hunduma karaasaa waan dhufus akkani hin barbaanne hin gootanii jedheen. Maalanna sodaadhaare. Innaa viidiyoo sana irratti kanan akkana hammacamaa ture. Kana nama sana hammacamaa ture waan argi jedhaa ture. Sirbaan ture jechuudha. Maaliif akkana jala sagaleen isaa dhaame hin beeku sababa isaa jechuudha. Dhugaa yuutuubii irratti na biratti sirriidha. Dura warri dhaggeeffate iyyuu sirriidha viidiyoon suni boodarradha. Achi nani marqamu immoo sirba maaliifaan sirbee
akkasaan arganii aaranitti jechuudha. Xarriggi jedhaa badaa jaratti intini jedha jechuudha. Barbaadu kaan lammata jaran barbaadu. Dhugaa dubbachuu hiyyeessa garaa kutattee bishaarraa fugabbisaa jedhani. Kanaaf TikTok irratti na argitu hin jedhe nan zarraafi kana booda TikTok irratti akka bifa viidiyoo sana marqamaa sana argitanii tumti marqa bifa sanaatiin jechuudha. Kan isin TikTok irratti na argitanii jedhe jaraan hin jedhe bara. Nan gubadhe na sana akkas jedhanii ani koo nu araarsuuf dhuftuun se'ee dubbiinuu ilaaluuf dhuftuun se'ee malee akkasin yaada akkasii qabaattan otoo hin beekeyyuu ani isinin keessummeessisu olis isinin gashuun tureedhe. Bakka dhimmoota sakaanii anaaf isatu fixata garuu si walitti nu fiddanii waan ta'uu qabu akka jaarsaatti akka dubbii keenyaatti nu ilaaluu qabdu malee ati dogoggortee ati balleessan durayyuu dogoggora koo baree dhiifama gaafadheeraa hin jedheen. Durayyuu dogoggora koo baree dhiifama gaafadheeraa. Inni garuu akka waan dhimmi keenya dhimma biyyaa ta'etti dubbii ol kaasee gaara sanaan ga'e. Namni lubbuun isaa bahee hin jiru namatu argame malee hin jedhe. Namni du'e hin jiru nama dhalate jira malee hin jedhe. Kanaaf kun waan amma kanarraan nama ga'e sadarkaa kanarraan nama ga'u miti ture. Inni iyyuu dhugumatti jireenya koof jireenya isaa hin barbaada itoo ta'e waan hammanaatiif akkasiin ta'u. Durayyuutu kana dhageera ta'e waan anaana fuudhu miti ture hin jedhe. Kanaafiyyuu inni kana dhiifama hin godhu taanaani anillee maalin isarraa barbaadaa hin jedhe. Hundumarraayyuu dhimma hin qabu ani hin jedhe. Kana boodaani garaa kutadheera hin jedhe. Kanaaf waan seera qabsiifadhe moo karama seeraan xumuradha malee karaa jaarsummaas hin barbaadu. Doorsisaanis waan inni duubatti deebi'u hin qabu hin jedhe. Waan isin dogoggora koo natti himtanii ganaa na sirreessitan tokkollee hin jiru hin jedhe. Dogoggora maal natti mureesh? Maalidha wanti sirrattu? Mucaatu ol deebi'a? Ol deebiti? Garaatti ol deebiti? Ol deebiteetu bakka ani immoo akka duraanii noormaalii ta'anii jireenyatti fufamoo maalidha? Anna kana jechuudha akkatti xeerina gugubanii jechuun na arrabsuu dhufan. Na arrabsuu utuu danda'ame immoo na reebuu dhufan. Na dabaddabanii bakka hundumaa sirreeffatu ofii isaanii akka barbaadanitti sirreessuuf jechuudha obboleessa isaanii. Warri dhirsaa kun yeroo hundumaa nama adabuu kan nama niitii tumuu kana qalaaleen jaallatani bara. Itti fufanii dhirsa faana nama bulchuu kana qalaalee hin jaallatan bulchiinsa akkasii jaallatu. Of jala si kaa'anii dhirsi si bulchaa isaanis si bulchu. Isa kanaa barbaadan jechuudha. Kanaaf dhufan. Ani hin barbaadu hin jedheen. Si jammaranii isin dhufna jennaanii achuma isin dhowwu jedheen malee dhimmi keenya xumuramaadhaan jedheen. Keenya xumuramaadhaa. Baay'een haasa'ame baay'een dubbatameera. Garuu isiniin immoo isiniin dhorku jedheen akkuma isin dhuftan godhe malee waanuu dubbattan tokkollee hin qabdanii galatoomaayuu hin jedheen. Galatoomaan jedheen. Aaranii ba'anii deeman xarraggi bageedhan. Xaragamanii jiinan aarechuudha. Viidiyoon sun isadha waa'ee kanan haasa'e jechuudha. Kanaafiyyuu namni dogoggora tokko yoo dogoggore hamma qilee seenutti dogoggora sanaan ceephaamuu hafaa qaba. Hamma gaafa duutti ceephaamuu qaba. Bakka hamma sanaatti balleessaa namni tokko balleessi isumaan deddeebi'ee arrafamuu waqqasamuu qaba. Xayyi maal godhu dogoggorame shi maaltu maal ta'a? Nama du'a moo ana du'a? Akka baay'ee na dhibe bara. Hinde kana waaqni iyyuu dhiifama nuu godhee dhiifamaan kan nu jiraachisu namni akkamittiin namni dhalate mucaa wayiitti argame jedhe akkanatti maraate bookkisee siin beechiin ba kan warra saa'u lakkaa warri isaa hundumtu quuqamanii gubatanii jiru bara. Akka waan miidhaa wayii isa irra gahee akka waan qabeenyi isaa wayii saamame akka waan bakka qaamni isaa jalaa fudhatame wayiitti hundi isaanii balaama keessa jiru jechuudha. Bakka miidhaa wayii akka irra gahe wayiitti hundi isaanii
karaa tokko akkanuun addaan baanu sin barbaadu. Maaliif miidhameera kaa mucaan isaanii ilmi isaanii baay'ee miidhamee garmalee miidhame. Bakka hin hir'ate hima hir'ate jechuudha. Karaa tokko kana barbaadu. Isa kan biraa immoo sani isarratti waan hundumaa seeraan deemee waan hunda isaa hidhe isa kanatu isaan gubee jechuudha. Kanaan dura yeroo inni natti taphataa beekan barbaade godhu hin argu garuu hin dubbatani. Maaliif anatu bu'aaraa anatu hacuucamaa waan ta'eef hacuucamuunis bo'uunis isheedhaan malaa jedhanii xaxxalanii taa'aa turan. Amma immoo yeroodhaan jabaadhee hundumaa seeraan gahadhee dhimma koo qabsiifadhu immoo yaa'anii dhufan jechuudha. Amma immoo jechuudha isatu bu'aa isatu rakkataa jira. Isatu umtinii ta'aa jira. Kanaaf dhufan argitan miti garaagarummaa jiru laala. Garaagarummaa jiru laalaa jechuudha. Inna silaa kanaan dura isaan dhufanii dhiisaa baqqaadhanii bara hamma kanaa waan ta'e dur ta'ee maa gochuu hin danda'amu baqqaa ijoollee keessan guddifadhaa ijoollee lama sin gidduu jira. Dhiisaadhanii maal kanaan olii ta'e iyyuu namni walitti hin deebi'e miti jedhanii yoom dhiisaadhanii isas gorsan yoom isattis dubbatan. Amma gara isaarra geenya innis dhaqee jiratti himatee waan isarra gee dhaqeetti himatee kan guyyaa tokko dhufanii hin beekne amma dhufan jechuudha. Na doorsisuudha bar doorsisa dhufanii bar jirra jechuuf dhufanii anillee hin dhagahu jechuudha maayyuu.